بالله نمبئك بر أني قاصرت سبيكا جزء هنا جارتي فولي أبا الماته يتوب الرئيس أرجو وقاسة دور نجاها مدامي كيس درجة تاجر لال بريد دوتان مسنجر عن التلاقي دب سنبي تاجره لا وانا كسين كم قافة سري وسيت مك أما جواك نزل كاتي ثم بكا وين كيك أما يا أصلي سينا لما ندب سيسي والله لا بالله سينا قدرة تجرا ندب سيسي يا أبو والله الو قربت مالك يا كم مير كم ما تدور زبالة بعده تركي سانكم تركي سانكم كذا كم لagi sih sih Amma oso ini dhufee waan gootan hundi takka takkaan gaafaratti gootan sinimne gaafaratti badda fi sanuu namni himsiisi jedhan himsiisi haa himtu yaa oromoo adabadha anu duraanuu maraattuu nam maraachina adabadha gaafa qullaa deeme huccuu mallee taatu natti hin jirtani wallaahi asii koo jettu mudaasan oso inni dhufee sinimne waan wajjin fudhatan gaafara wala wala kan goone waan beekurraa sitti hima gizee san jechuu abdiini hindalaga ta'olii gabdee dalaga anillee biyya san shiita keessa mana wayitti wal agarree mana sana asitti hin dubbadhu mana sanii wal agarree manni an dhaqu sanii hanqa makiinaan naa dhuftu eegu bakka san dhaqee eegu san mana hiriyyaa isaati maammee jedhama maammee gaasaraa moo maammee maali jedhama achitti manni san yaadis ka injiraa miree ka mana bakka yaa fata itti jirtu ka si galee amma abdiin kun na jaalate ani raggaadde abeeta yaa abboo jaartii nutti haarti ragatta narraa qabamee abdishaan ko silaafuu baatee isaa faadii wal agarre itti heerum والله اتهيرم اصلي انا سنه جالتا بيات نغاده ترته ايكا ان اي والله شيتا تجيسا غاسرا سن شيتا جيس عبدي اكمي ولا غره نوس كافي من بنا في شاي تغرغرن جلتا عليك اماني جبانا كلك امات جولين غاسرا سن جرم جيلا ساعه جيلا ما كدتا ماكينه جرا ماكينه جيسا تغبر قولوا الشرع تغو eh ka shifeera ati gama dura media rado shunkurti dinichana gada ture jenne shita yom nagadu manutti nimirre manu shawat sambiyatti ka asli ko biyatti barsa biyattis ka ma namni wata ka wada lagata awwala rada lagadu atta laslasa tarmusitti batabbate jechu wan batabbatani jollen gurgurto ko agarte karra tette isa hunde gurgure lozi gurgure dinicha shunkurti bu'aan dalagin qab samboda shiitatti tare sigale ummani tujara biyya kiyama laqana diqessani chonki raada lagattu jaani kuma ibbata kana kenna diqi jechu achi san fuudhe ka bo hararge daqe shiita kana wali hare jaaketti fi kobe ummanni warra achi dhoqqe keessan deemu kobe booti kana bite achi dhaqaka qita ila qita akka dhaabbate akkana jira anjattu amma abdi kana wala garre ka abdi guri warra gaafara bura dhugani jabana qama abdi narraa qabamee maraatee na jaalate si fuudhu malee naan jedhe abboo deem jedhee ani neerumoo amma dalagattuudhaan haggaaddeedhaan narraa deem jedhee akkana ofiinaa saala addaalleen kun akkana godhata kaala harmi kiyya akka dhaabbate xuutumaa jaan beeku isboonjiin beeku waa takka akkasit dhaabbatala sittaa'im intala waggaa 14 jedhe kaati gaffagee nyaamme waggaa 14 taatee bololcharra gaafaratti shiita nagaadaa turte wallahi asli bari wannani ati onne qabachu sodachu abu sigale lammaffaa ammoo tasfaa muree deema miskiinni ka tasfaa muree beeka miskiinummaa waan singoon hin qabu yoo hadhooftee baate biyya feete dheeta
bakka fadhetti cabsee dhaqee durriyyee keessa oolee gala kaa tawakkaltu alallah yaa rabbi na eegi abbaa miskiinaa jedhe durriyyee akkana si nyaachuu deemtu guyyaa adii sukoruu deemtu tana faa jidduu bulaa maal jedhe sheekanaa Huseen kiyya narraa qab yaa rabbi narraa qab jedheetuma qamaa bula kaan irrafu yoo rafi silaa nan dhiiftu durriyyee chumatti na eegalti silaa durriyyee garuu qamaa bula deemu bakka namni jiru wallaahi billah bakka namni qamaa hin deemu gaafara bira bultu waan gaamu abbo ummanni achi hirrafan qama abulan buna kana dhugaa bulan roobni kun kana roobal kan guyyaa biyya mana kenna bulti ummati bira bulti dhugaa da wala yani mana isani mana obboleetti saataateen beeku guyyaa tokko anqa warri ani wajjin deemu shifeeronni wajjin deemu bakka wayitti ba'aa buusatanii dhufuudhaaf deemani na keessummeessa isaan abdii kunika joolle duriyyee gaasaraa san qawwati joolle duriyyee gaasaraa laalta guyyaa adii kana boxing sineete hangisi gootee birriin ko sirraa saamatu san abdii akka amma abbaa ilmoo ta'e kanamo wayye silaa beekuu baadhee gizee inni gadduu fi gizee inni waa ta'u bakka asuma bo'aa wala walla gaafani jaarti wallo lesan boye walla garaanya dadhabe walla anaaba inna bakka aarifa kana jennaan duriyyee ija nyaate sin jedha gurbaan biyyattu qalwaata kana laal qalwaata namni ante jedhuun hin jiru anta jimaa isaa zalakat laslaasa zalakat abbo fedhi jima kana mara laal baranda wayya taa'e jimaa bitani beeyta walumaan qamaana ka isallee kiyalleen ka isaati bakka walumaan qamaana qameena jedha haxeera reefa afaan na kaabata bo'ee bada seenaa dabsi joolle gaasaraa wal haxeera afaan kaayaa ture arsitti kona harargee laan jedhan sobe harargee laan jedhan shiita kana uffadheella shaarbii kanatti naqeela ani magaalli tullaan isteephaan achi jira mudhiin laal quxurii saddeena fakkaatti akka amma maammadoon baalee na caccabse kanaa miti akkana godha daabboo aslii koola achiin akkatti haxeeraraa kana laa gamaa gamanaan nakkenan akkanarra wal fixan siin jedha kunis nan jaaladha halkan geennaan jalaa badee bakka wayiifaa jalaa bulu bakka afaafi tokkotu jira achi faa jalaa dhaqe jalaa dhokadhee achi bulee sobii gisee gaafara miidiyaa kana dhuftu akkatti akka naggaadee shiitaa turte baay'ee xaaraa turte maa himuun iddee waa'ee dinnichaatiif shunkurtii qoraan duudatti baatte qofa himtee garaa nu balleesse tere yaa rabbii kiyyaa sisanilleeni sanis dalagaa kunis dalagaa bar asliiko mee akkasumattuu kamee mee akkasumattuu maal argadheere asliiko suma bichaatu anuma duubatti maali waan itti mana baankitti wali qabate san kaabuukii jedhan san baaseetu hanqasuun alallabe mee oromoo maal lagoote mee kabiraa mee dhiise garuu jaalalli isaan qabaniyyuu waan guddaa haa ta'u amma waraqaa fixattee maal yoom galuun guyyaa didami takka kaleessa mure kale akka boruu mure boruu amma nan eega boru didami takka mi arri didami takka ganama nan eega jedhu akkas boru wanni hundinuu boru kaleessa akka boruu mure jechuun guyyaa didami takka bas maal dhufnaan galu yoo suudii keessa gamin turtaree amma galu guyyaa meeqa seef tilmaama yaani bas maal sani boru waraqaan naa dhufnaan feesbuuk irratti guyyaa lama muradha amma yoo birri wayyaa argatte shiituma san yoo gaasara geessite yoo eega dalagaa beekte maal gootaa dubaa hin deemta kaayiroo dhuftare birri nan geettu ka asliya birri nan geettu qarshii 60 naa guuran ati akkaawuntii ati naa baaste irratti shiita naggaadhu golocharra gaasara geessu birri meeqa si barbaachisa walla asli ko jiru ammaan beeku jiru gizee sanii qarshii 50 yusi ga'a 100 takka yusi ga'a amma garuu kumni jaatamni jedhan maamadoo jaalate tokko fi yookiin ammoo nyaata mana uteelaa tokko seentee nyaatuuf qarshiin 100 singeetu jedhan na sodaachisan hafuudhaaf bakka hin qabu suudii keessa mana hin qabu nama bira taa'u hin qabu hafuudhaafis bakka dhabe galuufis sodaadhe lubbuun nararraate asli tana mummaa keessa jiru ani bakka boru wanni san dhufnaan huccuu facaasee fiigu bicha oromoo dur takka fallin jiru kumni jaatamni naan jedhan namni gizee alliibii seen wallahi shinii walirraa siin bituu naan jedhan shiita habbaa kudhan siin bituu naan jedhan shiinni tokkichi 700 naan jedhan faatawwan mataana nyaatte mataana guutan ingali hayyee mana qabu ka mana keessa taa'e yoomuu madala gadhuyyuun qabu ka akkamta ammaa unoo
mucaa warra baalee tokko bira jira maammee tokko bira kan mubaarakittiin kenne bira gono guyyaa torbaan ga'e amma eegas dhufe shamarran illee jiranii inni jaartiin isallee jirti torbaan bira ga'e hafuudhaas mana qabu galuufis akkasii atliiko waan awwala dalagadhees maammadootuun harkaa fixe wallaahi hin beeku ani waan ta'uun beeku aborus oromumatti gabbee iyya kamaal godha goobeeleellee oromoo gabbee iyya wanni godhu hin jirti kalee samoo yoomi arsii arrabsaa ture yoo na fixani uummanni kalee arrabsee isin arsiin hin jirtanii bar asli isaan maaliif sadaqaan abbuufatuu didan giifti naan kennan akkam taate naan jedhan birruma 150 takka akkaawuntii ati naa bante irra naan darbine galee shunkurtuma sanuu dalagadhu naan hin jenne maqaa ofitti hin goon ummanni amaaraa micoo isaanii fedhoo sana rakkatte sallaan mana itti bitanii zanaa godhanii gammachiisanii miskiina ajaa'ibaa sanillee intalli shalleedha garuu ka qullaa deemuu eegalte malee miskiina qarqaaruu dhiiftee qullaa deemuu eegalte anamma sila akkasin naa godhani miskiina hunda qarqaaree isaan gammachiisa. Ati miskiina ka ati waan shallee taatee gargaaranii bara ati shallee miti ati xuruudha goobatiidha. Wallahi ani mistira kiyya aslii koo hin dubbadhu jedheeti malee maal intaloon dhiyoo tanaa haadha rakkoo dubbatti garuu ka namni waa hunda nyaata malee waa hunda hin dubbatu ana afaan hin dubbachuurraa galeetuma waa hunda oromoo garsiisa jedheetuma cal jira dalagaa taadhaan ijoolleen baay'ee warra si jaalatan aaraan dhiifama gaafadhu. Abbari reefu siliibii banee seenee dhiifama jedheeni bahee jira amma saayyee dhiifama ummanni arsii kanatti aartanii olii gad na saqqaltanii gamaa gamana dhahu jirtan dhiifama waan isin jaaladhuuf isin arrabsa namni nama ofii arrabsa namni nama ofiitti mufata akkasuma mi'asle osoo isin jirtan jimmaan na gargaara osoo isin jirtan baale na gargaara osoo isin jirtan walloo na gargaarti jedheen itti cabsee sambuudha garaana nyaatanii dhiifama jedheen isaan malee maal qaba jedhee dhiifama jedheen sawuu gizuma isaa sababuma si jaalatan jechaafuu nan qarqaarre bara asliiko wallahi billa amma niin galamoo hin galuu keessa jira la mee ati amma akkam go'inaan jette qalbii maal feeti galumoo galuu dhiisuu feeti yoo hin galu jedhee mana hin qabu suuqii keessa mana hin qabu mana itti taa'u hin qabu ati ilmoo mana namaa hin taatu si galee yoo galee ammoo wanni an dalagadhuun takka hin jirtu yoo maammadoo wayii kama kaan lafa qotuu fi waa qoqqotee jiraatutti dadifee heerumelee ka baadiyyatti dhaqe bakka naa qallabu. Jaartiin jala duute wayii si barbaadu. Yoo jaartiin qarbii keessaa irratti baatee dubbiin zaman akiri asli ko dubbiin zaman akiri yoo akkasin natti baatee tabiraa yoo qabaatee waan mallee na dur yoo ofuma kiyyaa galeetuma ofirraa laalee jedhe malee. Akka fuudhee namni jaartii kan fuudhin garuu fuudhin waan si sodaata yuusin fuudhu amma yaa'ii qabdi jedha. Bara amma kama akka kiyyaa maraataa kama mataan garagalee yoo rabbiin naa hiree malee dhuguma keeti takka maammadoo sirnaa amma kana fuudhuun jiru dhuguma keeti. Ka akka kiyyaa barbaada kaaniyyuu ka sirnaan barbaadu ka sirnaa tiktook irraan bahin jedha viidiyoo waraabin jedha liibiin seeniin jedha anam aariif akka kiyyaa maraataa ka huccuu darbee. Karaa keessatti nama egaa feematii taate ijoolleen dhiiraa karaa keessatti si kadhatti yana janteen booksa. Akka kiyyaa mammaraattuun tokko numa jirti mammaraattuun sanillee kijibduudha abbo hin kijibde abbo arra dhuftee si jaalana jettii boruu kara kana tartii ufaniituma waan takka haasa'aniituma akkuma ani bakka waliin haasa'ee wanni jedhuuf akbaara narraa guurteetuma tarti ani kana isaa barradhe waliinuun dubbadhu ka abboon irraa deem jedhaan ka maammadoon kaan guyyaa adii saree natti qaleewu naggeetti hin baddamu asii hin baddu jedha raqama kiyya guurratee imoo fi weesaappii tana guute amma deemanii sargii guruppii keessa nagalchaniyyuu abbo isaaniif wayya isaanii sargii anaaf maali jette namtittiin jedha guruppii sargii nagalchanii nagubba caffaraniyyuu abboo hin baatan na jalaa jedheen hin baatan isin wayyaa qabdan kanarra wal fuuta jinniin isinaa fuutu gidee jedhu takkan xaragee jalaa fedhe wallaa guruppii na hidhaniyyuu guruppii sargii والله كيكي تلفا أفا والكا والقرشا بيدو والورا بنرى قال لك سنبو هم بدن مؤسسين بدن جريني أوف جلا يا سيفت ها
والله بالله عنده قالوا بأصلي كواتك كوان دويسون كبورمو غروبي نهيداني نرجع فرا eegariyaan ما مدو فاتن غراتي في dhayte ديمتون قلا في قرده eegariyaan dhayte waa argatte مالي نرجع دبو من أنا ما أجرا مال قد مي أصلي مي غرا قبته رتي أما اللي قبته دبلت دايا قبة غلا قبته رمال قد رجع دبا أنا أما أرجع ما مدو يودو لتواتا كم بين تأمله مراتا أكياو تأمله تكوا تكا kaayyoon kee amma مدو fuula أرجع irratti ما kaayyoon kee fuula أصلي irratti وما مدو maayini نتكاسي متى كان الشك kaayyoon kee maayini fuula irratti والله أصلي بقى أيه بقى دلقت ده نما تأو أفيكيا إيه نما تأبودا أمتك كيا مسكينة كوفك أركارو أك أمني براتك أركارو تك أركارو كرشي لما هو كبار كرشي تكساني كنو أك أفهم بفتشو أمتي يس إيه لا أمتي مسكينة دي تك يا بالك إيشك تك يا ولا لوم تك akka tiyyaata gowwummaadhaan akka agartata hojjetu nan gorsa bakka isiin beeloftatti kawaa bira tartamee as qubni kun hin ajaattee ofirraa murtu bara sawalala qubni kun hin ajaattee ofirraa murtu bara kanaafu yoo isiin beelofte bira tarta isii beelofte biran tarta akka isiin ganaa deebitee indoo gongorra itti himta anamma barfaatee meeqa gorsaa jira bar maammadoo jaalalaan akka aslii quumatii bareeduu kana laaltanii quumatirraan qabamina bareedina sarraan qabamina duuni yaa inni nan qaba jedhu dhugaa seetanii shawwadamina jira kana hin fudhattee cinaan na cabsitee na arrabsiti ispiris wal keessa natti ta'an ispiris dandahaatuma waliin jira kana arrabsitullee tole giiftiti jaja'een tole giiftiti Kingi Kamala Abdullah sila akka isaaniitiin qaata maraadhee uffata darbee fiige inni makkaan jira sila isumattuu maxxanee ka gudi isa godha kingi sambar narraa makka jira bar inni riyaadin hin jiru mee fuudhi jedhi waan siin jedhu laalta mee fuudhi jedhi neena seenee gama abaaboo wayinaa kenneen eelaa ba'a maal godharee kaa iqaamaa qabaa xiqqos taatu asli na dubbe inni nu hayaa jedhaare jaatti sadimu afuriin deema bootaan na fuutu bootaan nu fuutu asre bootaan nu fuutu dhis inni illee biizii jira jaarsi biizii ta'eeba maa miidiyaa kanarraa nama meeqa gabaabar eenyu intala takka ta maqaan ilaaba takka namuu kana macabsu takka maraabsuu naa olii takka isi suuraa laxxafee olii gad deema amma isiin sanillee qaba tabiraa takkana fuula hidhattee waliin suuraa ka'ee poostu godhu takkas qaba abboo aanuu sadii arge afraffaa ta'uu hin barbaadu asdii koo miskiinummaa kiyyaan taa'uu naa wayyala hin barbaadu